ثلاثة لا يكلمهم الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. Jara sadii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gaafa qiyaamaa dubbisuu hin taa'u. Walaa yuzakkiihim walaa yanzuru ilayhim. Isaan illee laalu isaan hin qulqulleessu. Walahum azaabun aliim jee. Azaaba gartee badaa isaaniif ta'e. Tokkoffaa number waanitti jaarsa aarriin itti jirtu ka zinaa godhu deemee ka shaawaan isaalleen irraa xiqqaatte. Aarri gartee sabloo zinaa gootu. Jaarsa silaa afaan qabrii jiru ka taa'ee maal godhuu qabu? Ka taa'ee zikrii godhuu qabu. Ka taa'ee salaatuu qabu. Sigalee deemee zinaa godhuu. Deemee zinaa godhuu. Idan tokkoffaan kanaa badaadha kana gartee ija raamataatiin hin laalu jedha Rabbiin. Taa akkanaa jii. Kana madaa wa malikun kaadhib mootii kijibaa. Ajaa'iba tunis mootii kijibaa akkanaan isinii godhaa maareen isinii godhaa kanaa akkana tahaa kun akkana isinii godhaa kana waan godhaa mootii kijibaa kanallee sigalee pirezidaantii kijibaa ministeera kijibaa abbaa fedhe haa ta'u biyyaan bulcha je'ee kijibu ija gartee raamadaatiin hin laalu direct ibidduma seenu. Khalaas yawma alqiyaama walaa yukallimuhum Allahu yawma alqiyaama gaafa qiyaamaan dubbisu ija raamadaatiin hin laalu mootii kijibaa waan kijibuuf hin qabu beekadhu mootii kijibaa jechuudha. Taa hin kijibin namatti. Taa'i dhugaa dubbadhu namaan hin deema yoo jette. Si harkaa baati. Kijibni ilaa yoom? Ilaa yoom kijibdaati? Ilaa yoom kijibaa uummata irraa waa nyaattu? Kijiba dhiisi. Haraam aleeyka. Mootii kijibaa. Sadaffaan wa'aayilun mustakbir. Miskiina boonu. Ajaa'iba hoo. Ajaa'iba tunis. Dubbiin mootii gartee kijibaa tun mootiin beektaa fi pirezidaantii abbaa fedha ejaa waan kijibuuf hin qabu. Dhugaa dubbatu gartee irra wayyaaf. Waan sodaatu hin qabu isaa biyya bulchaa waraana isaa ajajaa waan takka gartee waan kijibuuf hin qabu. Kana waan silaa godhuu danda'u kan kijibne dhugaadhaan waan fedhe dalaguu danda'u kijibuu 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 kuni qixaaxa addaa isa eeggata. Sadaffaan waa'ilun mustakbir miskiina gartee boonu ifiifuu miskiina sigalee ifiifuu miskiina faayidaan qabu ma'a daalika ni boona. Miskiinni boonu nama aarsaa jechuudha. Miskiina boonu. Ka miskiina godhellee Rabbii miskiina ta'ee san gubbaan boonuu isaa ajaa'iba. Idan aadaa jara sadeen kanaa jaarsa aarriin itti jirtu ka deemee ganda keessaa zinaa godhu. Ka beera keessa laaqamee gartee dibbee qabatee gitaara qabatee khalaas sa'a 24 asumaa gartee maarree maarree jee gartee oowwa kaasu ganda keessaa ka zinaa godhu afaan qabrii jiru afaan qabrii jiru kuni musiibaa balaa ajaa'ibaati jara sadeen kana ija raamataatiin hin laalu walaa yuzakkiihim. Idan waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi izaa zana al-abdu gabrichi duuba gartee waan jee Rasuula islaami laa yazni zaani hiina yazni wa huwa mu'min namni tokko wayta zinaa godhu namni muslimaa tokko arran tan adda baafadhu muslimaa fi mu'mina adda baasi muslimaa fi sooreessi boonu hin jiru keessa hin jiru kuni duraanuu duniyaatti kannee Uffate i boona kalaas boonee gartee deemaa ta sooreessaan dubbanne ta sooreessaan dubbanne ta miskiinaa ta miskiinaa nama aarsiti nama aarsiti ta miskiinaa miskiina boonu ifuu miskiinaa waan boonuuf hin qabu jechuudha. Idan farqii garaagarummaa muslimaa fi muuminaa adda baasi. Muslimni dura islaama yoo jaan Islaama yoo jedhan amantii. Muslima yoo jaan, nama amantii Islaamaa gartee hordofuun Muslima jaaniin. Si galee? Mu'mina yoo jaan immoo nama gartee imaana toophii qabu. Zinaa irraayis fagaatee, waan cufarraa fagaatee, haraam irraa fagaatee ibaadaa isaa godhu. Ka waan Rabbiin irraa dhorke irraa dhorkamu, ka waan Rabbiin godhi jeen godhu. Kuni mu'mina jaama. Idan maal jedhe Rasuula Islaami? Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Namni zinaa godhu zinaan godhu wayta zinaa godhu haala iimaana qabuun zinaan godhu. Haala kamiin malee? Haala gartee imaanni irraa ol fuudhameen. Tanaaf izaa zana al'abdu, gabrichi wayta zinaa godhu, kharaja minahaa minhu al-iimaan, imaanni irraa ol baha. Izaa zana al'abdu, gabrichi wayta zinaa godhu, wayta intalaa wajji zinaa godhu, wayta isiinis zinaa gootu, kharaja minhu, irraa baha, al-iimaanu, imaanni irraa ol baha. Faka'anna alaa ra'sii kadhillati, akka gartee gaaddisaatti, gartee duumeysaatti irraa ol ba'ee ta'a imaanni isaa kun. Fa'idaa aqlaa rajaa ilay, wayta inni irraa raawwatee qaama isaa saalaa keessaa baasee qofa ofitti deebisee, imaanni itti gad deebi'a. Imaanni hanga xiqqaan qabu san jechuudha. Itti gad deebi'a. Takka. Bikki tun bikka khatara, bikka aqiidaati. Bikka itti gartee khawaarijin itti mucucaate. Bikka mu'tazilaan itti mucucaatte. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Firqaa hedduutti halaakame. Murjiyaan itti mucucaatte. Ahbaash itti mucucaatte. Bikka tana fatanabbahu, bikka tana qacooloo naa caqasi qacoolatti. Khawaarijni maal jaan? Nama zinaa godhe. Ka farshoo dhugu. Ka waan namaa hate. Yoo namni tokko lafaa ka'ee zinaa godhe, farshoo dhuge, waan namaa yoo hate, kaafirun mukhrajun anil millaa jedhan. Kaafiraa Islaamummaa keessaa bahaa jedhan. Kaafiraa Islaamummaa keessaa baha. Namni zinaa godhe. Achi lafa kaaye. Muutazilaan dhufe duuba. Waan jedhan, namni zinaa godhe kaafirallee miti, muslimallee miti. Hayyee, maali reenni? Manzilun beyna almanzilateyn jedhan, jidduma tana jiraa jedhan. Akka nama gartee gurbaa soddaa kan warra gartee soddaa jidduutti yaamanii, warri soddaa jaarsaa fi jaartii wal lolanii, mee nu jidduu dubbadhu jedhanii gurbaa soddaatiin. Dubbiin akkas taate. Aayyoon raayis ni caqasa. Abbaan raayis ni caqasa. Aabboon raayis. Akkana na godhee, akkana na godhee, akkana na godhee, aayyoonis ni himatti. Abbaanis, abboonis ni himata. Akkana na godhee, akkana na godhee, gurbaan gurbaa soddaati jedhanii itti himatan. Duuba amma murtii godhii jedhaniin gaa. Yaa boojee. Balleessaan aayyoo biraas hin jirtu. Aabboo biraas hin jirtu. Eessa jirti jennaan, jidduma tana jirti jee. Dubbii kan Mu'tazilaati jechuudha. Namni zinaa godhe jedhan Mu'tazilaan. Kaafirallee miti. Muslimallee miti. Ee, akka nama tokko gartee Madiinaarraa ka'ee Makka deemu. Madiinaarraayis bahe, Makkaas hin geenye, eessa jira? Jidduu tana jira. Jidduu tana jira. Mu'tazilaan akkas jette. Haya, yoo gaafa du'e yoo jennaan, warra ibiddaati. Khaalidun mukhalladun fiyaa. Khawaarijaa wajji walii galan. Khawaarijni waan jette, kaafira duniyaa, namni gartee zinaa godhe kaafira yoon tawbatin. Namni zinaa godhe kaafira. Yoo du'e hoo, khaalidun mukhalladun fiyaa, jahannam keessa tura. Mu'tazilaa isinoo maal jettan? Nuti lakki, kaafira hin jennu, muslima hin jennu, jiddu tana jira. Yoo du'e hoo kam ta'a gurbaan kun? Warra ibiddaati. Khawaarijaan wali galan bikka ibiddaatti. Murji'aa dhufe, firqaan Murji'aa jaaniin. Murji'aa isinoo maal jettan? Maal jettan gartee nama zinaa godhe jennaani, namni zinaa godhe eega takka laa ilaaha illaa Muhammad rasuulullaa jee, fedhu zinaa godhaa, fedhu farshoo dhugaa, fedhu waan namaa hatee, fedhu waan fedhe dalagaa, imaanni isaa guutuudha. Dhaabaa nurraa, ummata cinqiin kaayinaa, namni salaatee haa galuuf irraa dhiisaa jedhan. Waka'annama akka dubbiin firqaan Murjiyaatii fi warri dimokiraasii, sigalee, biyya adda addaa jiru. Sigalee, ulamaa ussuu sheekha akkamii, namni tokko yoo gartee ganda gartee. Mana farshoo dalage akkami? Daruuraa homaan qabu oof. Sheekha, waan akkanaa jira, gartee ganda gartee daayfara dulloota irraa jijjiiruu, irraa dhidhiqanii jijjiiruu akkami? Daruuraa oofaa. Baaxilun laa asla lahu. Hin jiru, daruura wanni jaamaa hin jiru. Daruura wanni jaamaa hin jiru. Wanni haraam haraami. Haraam haraami. Sigalee daruuraadhaa waan maarree bitadhaa. Daruuraadhaa ribaa humaan qabu maarree godhadhaa. Magaalaa biraatiin dhaqisan. Wanni akkasii hin jirtu. Daruura jettanii ummata ibiddatti hin guurinaa. Daruura jettanii ummata ibiddatti hin guurinaa. Bi'ayyi daliilin antum taquuluuna daruuraa. Ayyu daruuratin, ayyu daruuraa, daruuraa tam, daruuraa tam ummata kana gartee beelti isaan itti dalagaa tana geessituu jira. Dalagaan halaal bashbash, bashbash dalagaan halaal. Deemaa dalagadhaa, dalagaa halaal. Ay, tana malee ijaa gurran qabdanii isin. Dalagaa haraam malee ijaa gurran qabdanii ta halaal bashbash. Dalagaan halaal bashbash. Idan tanaafuu duuba gartee waan ja'an murjiyaan humaan qabu, namni takka laa ilaaha illaa Muhammad rasuulullah jennaan umaa waa takka fedhu zinaa godhaa, fedhu waan namaa hataa, fedhu farshoo dhugaa, waa takka rakkoon qabu. Wahakkadaa yaquuluun. Idan nuti immoo aqiidatu ahli sunnati wal jamaa maal jenna nuti hoo? Nuti aqiidaan ahli sunnati wal jamaa aqiidaa gartee rasuulli irratti nu dhiise, ummata gartee sahaabaa barsiise, ka sahaabaalleen taabiyyoota barsiisan, ka nutilleen taabi atbaa'u taabiyoota irraa ilaa yoomina haadhaa dhaalle maal jetti? Nama zinaa godheen maal jettiin? Maal jettiin? Hadiisa kana qabadhu. Izaa zana al-abdu kharaja minhu al-imaanu, imaanni irraa ol baha. Yoo akkasitti du'e hoo? Idaa zana al-abdu, gabrichi wayta zinaa godhe, kharaja minhu, irraa ol baati maal? Al-imaanu, imaanni irraa ol baha. Fakkaana alaa ra'sihi, mataa gubbaa akka dhulla takka gartee gaaddisaa ta'a. Fa-idaa qalaa raja'a ilayhi, wayta inni gartee qaama isaa ka saalaa keessaa baase itti gad deebi'a imaanni. Laalaa billaahi aleykum, fahuwa laysa bimu'min hiina yaznii, wayta zinaa godhu mu'minaa miti. Mu'minaa mi jechuun laysa kaamilul iimaan jechu, imaanni isaa guutuu miti. Imaanni isaa guutuu miti. Walaakin rajul muslim caasin dilaawa faasiq. Faasiq, walaakin laa yakhruju minal millah, millaa islaamaa keessaa hin bahu. Akka kawaarijaatti hin kafarsiifne. Nama gartee shari'aan kafarsiifte malee hin kafarsiifne. Idan waan jee rasuulli: laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Idan haala iimaana guutuu qabuun zinaa hin godhu, imaana isaa irratee zinaa godhe. Nama zinaa godhe haa waliin jennu, eega inni kaafira jette, gurbaa zinaa godhee dhufe, aboo akkanattiin zinaa godhee jetteen siin jee, toobadhu jettaan moo shahaadaa qabadhu jettaan? Hal taqulu lahu shahaadaa qabadhu jettaanii? Eh? Shahaadaa qabachiiftaa? Hal sami'tum, takkaa dhageeysanii? Idan naquulu nahnu ala aqiidati ahlissunnati wal jamaa, aqiidaa gartee ahlussunnati wal jamaa irratti nuti waan jennu, namni zinaa godhe faasiqa, khuruujun an xaa'atillaah, dilaawa sigalee, imaanni isaa irru, towbachuu qaba, towbaa gama rabbii deebi'uu qaba, hogguu san rabbiin ni dhiisaaf. Walaakin laa naquulu kaafira hin jennu, islaamummaa keessaa bahe hin jennu. Akka murji'aatti ammallee imaanni isaa guutu hin jennu abadan. Murji'aan akkas jette. Murji'aan waan jettee, namni fedhu zinaa godhus, waan nama hatus, farshoo dhugus, imaanni isaatii fi ka Jibriil wal qixaa jedhan. Na'uuzu billaah. Imaanni keenyaa fi ka Abii Bakar wal qixaa jedhan murji'aan, ni kijiban. Yoon sii نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من.